Hirphoo abbaa teessoo. Kottu me gubba. Kottu arraba dabareen keeti. Arra kottu me waasitti ma seenaa wayii taphachiisa mucaa kiyya. Maal teete gaa jiruun dura fe amma jiruun maaltu jira akkan maal dhamaat malee jiruun dura fe. Ani yeroo umriin koo amma keetii ga'u dirree lolaan ture. Nageenya uummata Suudaaniif jecha kabaja biyya koof qabu jecha lubbuu koo kennuuf adda koo rasaasaaf kennuuf murteessee gara Suudaan deebi'ee ture. Biyya kootirraa ergamee jechuudha mucaa kiyya. Seenaa ijoollee isaaniitiif obbo Hirphoon dhaamaa jiran keessaa ishee muraasa. Ijoollee dhiiraa qaban afran keessaa gorsaa fi seenaa kana kan hin fudhatin mucaa umrii 13 kan manatti hafe kana qofa. Achi ilma gootati. Ani Hirphoon leenca caalu gurbaa dhaga sirriitti. Bakka ana jirutti diinni hafuura fudhatteen baafadhu. Sagalee dhaga'uun osoo hin taane hafuuruma diinni baasu sana dhagahee nama isaan qabee booji'eedha. Ani Hirphoon. Biilan ilmi isaanii kan manatti hafe kunis dubbii obbo Hirphoon dubbatan seenan isaan seenessan waan itti tole fakkaata. Afaan cufatee jeequmsa tokko malee teessoo guddaa obbo Hirphoo jala taa'ee dhaggeeffata. Kazaraa isaanitti hirkate. Seenaa isaaniis itti fufani. Teessoo kana biyya keenyatti akka waan samiirraa bu'etti ilaalu. Garuu teessoon kun teessoo samiirraa bu'ee miti mucaa kiyya. Namoonni tokko harkaan tuquu fi ni sodaatu. Harkumaan tuquuf sodaatu. Harkuma isaaniitiif. Kanneen biroo immoo teessoon kun asmaatii guddaa qaba jechuudhaan maqaa kennanis jiru. Lakaa mucaa kiyya. Seenaa ajaa'ibduu akkasitti waan ta'eef sirriitti na caqafadha. Hirphoon abbaan teessoo hojii hin qaban soorama bahanii jiru. Dirree waraanaa irratti waggoota hedduu nama dabarsanidha. Namni isaan kabaja sababa malee miti kan kabajamanis. Teessoon isaan Suudaan irraa fidan kan moggaasa Hirphoo abbaa teessoo jedhu isaan badhaase. Yeroo tokko lolli akka malee hammaate. Sagaleen dhokaata qawwee biyyattii miila tokkoon dhaabe. Taankiin sibiila lafarraa harkisaa gara keenya dhufe. Waraanni lafoos gama keenya xixe. Ibidda roobsuu jalqabe diinni. Boombii kana akka cirrachaa facaasuu eegalan. Maal taferee ilma koo dhalli namaa kun cincaa eega. Obbo Hirphoon miira keessa galanii teessoo isaanii seena qabeessa sanarraa ol jedhanii kazaraan dhaabatanii ilma isaanii biiladhaaf seenessuutti ka'an. Hiriyoonni koo gammoojjii boombii diinan dhuman tokkollee osoo nafin akkuma jiruun dhuman. Ani abbaan kee leenci eegaa yookaan immoo itti gaafatamaa ajajaa waraanaan ture. Harka mirgaa jeneraala olaanaa Shaamil Faansii. Dirree lolaa seentee dheessuu hin danda'amu ilma koo. Yookaan ajjeeftaa yookaan immoo ni duuta. Filannoon ati qabdu isa lamaan kana qofa. Goonni takka dhalata, lama dhalatu. Kan dhalatus lammii isaatiif, biyya isaatiif, alaabaa isaatiif dhalata. Miira jaalala biyyaa keessa galanii dhaabatanii seenessuu dadhabanii teessoo isaanii gamoo darbii lammaffaa fakkaatu sanarratti of deebisan. Mucaan isaanis seenaa kana caqafachaa dhuma isaa dhaga'uuf hawwiin eega. Biilan. Loltoonni keenya dhumanii fuuldura keenyatti garee diinaa loltoota 5 fi itti gaafatamaa isaanii qabate tokkotu nutti mul'ata. Gama keenyan immoo anaa fi jeneraal Shaamil Faansii qofatu isaaf fuuldura jira. Nama 2 fi nama 6 jechuudha. Dursaan isaanii deemaa Shaamil Faansii lubbuudhaan naa fida. Lubbuudhaan barbaada. Jedhee loltoota 5 gama keenya erge.
ohiitaati gamatti hafee jechuudha gurbaa. Dhagaa jirtaa miti. Shaamil Faansii jeneraala akkamii sitti fakkaate gurbaa. Jeneraala cimaa. Ani immoo carraa isa eeguu argadhee isa tiksuufan achi dhaabadhe. Amma loltoota 5 fi dursaa isaanii tokko fuuldura dhaabadhee jira. Yookaan wal baraaruudha yookaan dhumuudha gurbaa. Seenaan obbo Hirphoo gama dhumaatti dhufaa waan jiru fakkaata. Tasgabbaa'aniit seenessu. Loltuun malaan lolti. Inni gahaa miti. Dirree waraanaa sammuu jabaa barbaaddi. Boombiin an dura diina qolachuuf dachee keessa awwaale loltuuwwan diinaa 5 yeruma tokko daaraa isheedhaante gurbaa. Yeruma tokko boombii awwaalee lafa kaayee eegaa ta'e saniin diina 5 ofirraa qoladhe. Oggosuma itti gaafatamaan garee diinaa rasaasa baatee dhukaasanitti bane. Anaa fi jeneraala kootitti. Anis utaaleen jeneraal Shaamil Faansii dura gore dhukaasa itti bane. Xiyyeetiin inni adda koo facaasuuf dhukaase adda jeneraal Shaamil Faansii facaaste. Teessoo guddaa gamoo darbii lamaa irraa darbitee miila koo jalatti garagalchite. Shaamil Faansii naqatee deemuudhaan murteesse. Jeneraala koo eeggachuun dadhabe. Garuu of eeggachuun dadhabne. Ani Hirphoon abbaan kee akka bofaa lafarra marameen itti gaafatamicha jeneraala Shaamil Faansii adda isaanii facaase sana garaa isaatti dhukaasa bane. Qaama isaa gingilchaa fakkeessee lafattan jigse gubbaa. Lafattan garagalche. Jeneraala koo narraa fudhate. Anillee gara addunyaa biraatti si erge gurbaa ko. Ani Hirphoon abbaan teessoo nama salphaasa sin fakkaatin. Biilan hedduu boone fuulli isaa fuula gootaa fakkaate. Umrii isaa xiqqoo sanaan. Obbo Hirphoon jeneraala olaanaa Shaamil Faansii yaadatanii hedduu gaddanii mataa cabsan. Goonni goota ilma koo. Leenci dulloomus leencuma. Boo'icha hin beeku, hin boo'u, hin kufu, kufullee hin qabu. Seenaa gootummaa isaanii ilma isaaniif dhaamanii ilma isaanii onnee jabeessan. Teessoon kun kan jeneraala kootii ture. Kan irra taa'u warqeen hojjetame. Marsaan isaa immoo naasa. Teessoo nugusaati. Kun teessoo salphaa miti. Suudaan dirree lolaa sanirraa kan lubbuun hafe ana qofa ture. Ana qofatu hafe gurbaa. Teessoo kana seenaa qabaafanii aarsaa kafalee asiin gahe. Yaa biila, yaa mucaa kiyya. Goonni nu du'a, seenaan hin du'u. Abbaanis yoo du'e ilmatu jira badu maqaan akka jedhamu sani. Seenaan Hirphoo abbaa teessoo kana fakkaata. Galatoomaa.